Naan jirtu Jawaarri akka nama tokkootti Rabbi sodaadhu na dhiisii siin jee. Rahaa. Oromoo Oromoo duratti. Ayyoomi sun akkasumas. Nagira feenaan caalaa naafiti. Ati yoo takka Yaa Jawaarri dhageenye. Siis miidhuun fadhu intalti ni bareeddi. Fuulli kiyya kun ogguun alaalan fuula dullootaan na fakkaata. Wallee murtuma asiin nama baata kana dullatti jedhanii naan jechuuf jira wallee. Dhagee. Umrii namni hin qabne namarra kaayaa miti irraa Caalaa caalaa naafiti. Akka goote wali ammoo caalaa siin fideetta akka dirqamaan kaana godhatte tan akka du'atee beektu beekta. Ani immoo. Dirqamatti hatoon ta'in kaana godhattee naafiti bultii hojii jaarree dirqamaan hojii jira tura keessa na jaalatta duba. Addunyaa sama irra jiran naayyee. Asuma Addunyaa namni irra jiran jiruun torba. Ta saddeettaffaa kophaa nu baala. Arti saddeettaffaa irra jirtaa miti. Ta saddeettaffaa irraa takka gaa kophaa nu baase torban ta namaati silaafuu. Lakkoon qabu tanuma namaa tan Oromoo woom takka irra hojii jiraatti dureenuu dhagee. Takkittuma tana irra hojii jiraan ammoo wal fuudhuun humaa waliin godhuu kan kaan sadaffaa illee numaa waliin godhu afraffaa waa laaqa malee. Ati biyyaa eenyu si baane san? Anni kaan anni kaan caalaa irra jiraanni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya. Laalaa kunoo laala. Juwade. Salaantaa qabda hordoftoota kee. Furmaatee nagayaan qabaa. Hin yaadinii ol baaftee ijoolleedhaan nuti yoo inni itti kanni naa jaachuun jirti nyaattee dhuyte soomana kana soomanaa dhiifnee waliin nyaachuu jirran dureenuu anaan hin soomanu hin soomantuu naan jitti jire nyaachuu jirra akka diimaattee dhagartu mee wallaahi du'aa jettee wallaahi diimaattee bareeddee iflaala kaameraa kana keessa hin Ati keessatti hin gadi hin bahin bara. Maaliif ulaa qonna? Aywa furmaateen si agartee si fuutii jeetu wanni inni ulaa kana si qollofee. Akkamiin ta'ee anis yoo ulaa kana si qollofu baadhe amma akka ijoolleen san hin rakkanne furmaatee anna biraa qabaa. Duba akka tasii nagee balaa xaaqunaa kanarra akka itti nama qolloftee ol hiiqee wanta godhuun kee. Juwaa deekanii kanii akka biraa si godhanii ati. Bu'aa Sibira umurii daddabattee makaddaa kana biratti biraa waluma bira ciciifnaa dachii roobaa qabbanaa jee hammaa sibira ciisuu garaan na daddabee firraa sibiraa deema. Amma bara sibiraa wanti Wanni ifin balaaxaa kanarra si ciibsee ta'a dhaamsa sii kaayatiin juwaadee caalaa irraa fagaadhu caalaa dhiisii caalaa irraa fagaadhu jee dhaamsa sii kaaye taa'u didde. Akka allaattiitti allaattiin si buutee asirratti akka atti dhufte mana kana ifni beektaa? Akka itti dhufe dhufe beektaa? Ifni agarra. Sumaaf beekaa akka itti Eeywaa. Waan ijoo barbaadde beektaa? Caalaa bara ilma kiyyaa madannallee. Juwaadee Abbaa qabaa bara abbaa ilmaan keetiiti. Anaaf caalaa maaliif jettee kan duraamta? Sakaan si jeete edoonii fi laalee ijaan arguu viidiyoo martee bari intala cina keessee caalaa naan si fuusisaa jettee dhomala Abbaan si fuusan fuusuudhaan danda'a akkamittiin danda'a? Ni dandeessaa. Ati amma dura guyyaanii fi isaan bakka furaadhaatti waliin mana isaanii dhaqan si miila keetiin dhaqee irra dhaabbatee ka'e hin jetteeni. Intala san si mana keetii yaammatee mariisise. Ana bira ni galte. Juwaadee sanuu haxxaateeti. Akkamitti haxxaateeti? Akkanatti haxxaateeti. Qoree taateeti, lilmee taate, qoree taateeti, lilmee taate. Tafa caalaa akkamitti akka adda muranne sababa ta'e. Laa adda muranne siif caalaan an si dhiiseetiin caalaa furadhee kopha bahee. Takkaa si dhufee takkaa dhufee duba. Amma bara nam tokko bira hin jiru naa fi ati bichiidha. Manni kun akkana jiru salaan mana kana. Wanni dhiibi mana meeshaan keessa hin jirre kana balaaxaa kana fideef. Si azzabu fi kuduraatiin baatiin baatii araarama baatii ramadaanaati ayaama guddaadha. Ati baatee ramadaana qofa gabbarta? Hin gabbaru baatii ramadaanaa qofa. Baatii hunda rabbiin sodaadha. Rabbiin baatii hunda jira. Ee rabbiin baatii hunda jira. Ammoo si qixaaxa ofiin bakka tana si fidee balaaxaa kanarra laal. Laal bakki tun balaaxaa laal gidaarra kun. Eenyu mul'ata balaaxaa ee. Ni gartaan akkasitti farshaa tokkicha kanaa lafa jira laal ilmaan Oromoo harkanii lafa bakka ati irra ciisu jirtu. Maal beekta? Wallaahi siitiin rahmata godhe. Rahmata naan godhe rahmata Akka rabbiin qaba rahmata hin qabdu ati. Rahmata rabbiinis ni qaba ilmi namaatis kan kalaqa tokko sirra agaree rahmata sii godhu dhufa akka keetiin sira ati kaniin Maaliif ibidda naa sirra shidu. maaliif naa godhe maaliif na Waan sababaa jira waan sii godhe akka keetiin ati balaataa qabban kan seenichaan of seene fi irra dhaabbachuu dadhabe akka ati irratti bulte saniin na ajaa'ibse guyyaa amma kana. Dhiira bara. Ee dhiira dhugaa keeti dhiira maaliif rahmata sii godhe caalaan si harka jira. Intalaa fi caalaa waliin bakka jiru siif beeka. Intala nagarree an caalaa nagarree furmaata takkitti tana. Dawwali amma dhufa nama dawwaltee yaamtee si dhufte intalti hin galle. Hin dhuftu intalti ganaa. Mana keessa dhuftee bara. Hin dhuftu guyyaa sanuu kalaqa dhufte malee hin dhuftu intalti ganaa ni gattu. Maaliif hin dhuftu? Silaa ammaa silaa har'a ibidda sirra shideetti hawaalaa sirraa buusa juwaa jeeti. Ayyee fida dhufa. Wanni niitiin si dhiiseef caalaan intala san harkaa qaba. Yoo caalaan kan intala san nikaa godhate taate juwaade ati asitti nikaa na godhatta. Ani moo? Ka ulaa tana gadi hin baane. Qaadii Ta qaadiiti hunda akkumaan sibilattiin qaluu godhee fida qaadiis. Dirqama isin kaana godhacheetiin haafeete si jaarsaa jaartii taana. Ni kaana waan irra jiraa mee? Akkasuma ni kaan namarra jiranis. Ati Kanumaa waliin godhu lamee. Bar caalaan nani irraanfatte? Jiru akkamittiin Ni tahaa. Ni ta'a. Qaadii keessa jira. Obboleessa nama maraachi ni beekta akka ta'uuti. Nikaan lama homaa waliin godhu. Yoo dha nikaan nama Sadiyoo tokko lama homaa waliin godhu ka sadaffaa ta'u. Ka sadaffaan balleessa, afuraffaa balleessa malee. Afur yoo taate qindi taa beeke badde. Afur yoo taateessa. Amma maaliif inni kaana godhatte? Barate mooti. Jawaadee dhagee. Ganda kamii barate? Ijoollee ishee nama taasa. Dhagee. Akka kabaltee. Siin tafa balchisee dhagee. Ganda kamii barattee ta'e. Jaalatteetis ni kaana godhattu. Dirqama akkana funyoo qurqurichi ni kaana godhatteeti. Akkamitti hojii jiraatti duuba? Bakka nyaata bakka kana inni nuuf fideef jaalaan achiin maawartiin kaa godhannaan asumatti jawaadee ni kaa gaafattoo siin fuudhaan siin jee miti. Ni kaasi godhadheen jawaadee si fuudhaan siin jee gaafas. Arra achiin ni kaana godhatee na fuudha dirqamatti haa tolan ta'in. Duuba akkamitti hojii jiraatti? Yoo kan nagee barbaada. Dalagaa eessaan eessaan dalage? Dalagaa anaa dalagee si fida. Anu eessaan sumarraan dalage? Asumatti hin Mamarraan dalage? Ee, numa nyaannaan numa dhugna jeeti. Guyyaa hanga kana keessa uummanni ni beektaa? Ani moo? Ee, Hayyee. hin soommanne nyaachuu jirra. Rabbi si qaba. Nyaachuma jirta malee bakka kanatti nyaachuu jira hin beektu. Akkaataa qoonqoon sitti itti dhuftee Sasumaa itti beeka. ani itti beeku walumaan nyaanne duwaa deessatti qoonqoo si kanatti si nyaachisee Osoo wanni biyya guutuu bane. akkami guutu nyaachuu jirta. Innamal aamaali binniya. Duwaa ganama asitti nyaanne addan kaane. Nafatu. Sa'a jaatti qadaa asitti hojii nyaanne. Nyaata isaa. Na hojii nyaanne hin beektu malee ati. Hojii nyaanne itti dhagee. Aboo ati caaluu waan sana fuudhee si haa boochisu. Dhagee amma harka kiyya jirta duwaa ta'e. Ani waan Harka takkaa. kee jiru akka rabbii jiru. Ani waan takkaa. Atuu harka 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 nama harka rabbii jirta. Ee harka rabbiitiin jira. An siis hin tuqne siis hin miine amma. Si miidhuun kee silaa wallaahi akka ati na gootee caalaa. Namni duun kee akka naachi maal toltu si Dachuma maal biyya biraa harkaan gurraacha. Dachuma Qabdanii as dafiduu keessan namni hidhuudhaa beekun. Wallaahi. Ijoolleen keessatti akkamii jirti? Akkaan asi fideen silaatis akkaan asi fideen silaa akkaan si godhuudhaan yadde kaan aarsanii sirraa osuma hin dubbatin. Kamee ati waa hedduus dubbatte waa hedduudhaas tana godhin hin qabdu tana bifatinis hin qabdu ta'a akka Yaaddoon isin godhan furmaata miidhe malee. Ati moo? Ee. Amma ati argattu guyyaa furmaateen naafi caalaan manaa gabbaa jette san akkamitti dhageessee dhufte bakka sanatti? Akkaan Eenyu siin? Ati kun gowwaadha akkam. Eeguu waa bara. Gowwummaa kee siimu Shaakala. addunyaa kanarraa nama waasii kan nu dhabda malee Nama waasii. nama waasii himu hin dhabdu. Eenyu siin? Waan kan nama fedhannaa hima sanatti gaafii na godhuu hin dandeessu bara amma yeroo irra jirtu tana naan gaafii si godha malee. Manni haareen Ulaa kana keessa si dhufee mana kana keessa si tortorsuu dandeenya amata. Yoo dhagee keetiin asii gabbaatus waan hin angoodhi siin jee gootee qaalii jee goote asii gabbaatus kabiraatii si mee bu'aa ati argattu maali? Bu'aan hin argadhu ni beekta tu Waa akka waan. nama jiraatte hoo? Akka namaatiin hin jiraadha caalaa naa deebisi. Eenyu? Ati. Caalaa sii jiraadha dheeyse malee Caalaa akkas naa jiraadha dheeyse. deebisi. Caalaa akkas jiraadha dheeyse. Akka namaatitti kan jiraadhu yoo barbaadde caalaa naa deebisi malee. Namni akkanatti akkana si godhuun kunu sin qixaanne si raammateeti bakka cinaacharra gachiiftu farshaa si kaayee. Fudhadhu maa? Kana bara ammas jalaa hin Maal ta'a bara? Qaamni jalaa hin baafadha jaampoon jalaa hin qaba. Ni baafata sa. Huccuu ogummaan haa godhan ni baafata amma natti hin baafatin. Qorqorni baafadha. Ee natti hin baafatin amma. Hogguu baafatte akkam taata? Bara ni haa ol godhanne hin jenne. Hogguu caalaan maawardii ni haa godhate. Dirqamatti ni haa na godhatta. Huccuu amma ni baafadhee lafaa qabdatu sana baafattee kabajaan doolaaba bitadheen jira bara doolaaba ni beekta. Doolaaba san keessa kabajaan kaayyattee irraa jijjiirtee marxoo sii bitee marxoo uffattee qaama dhiqattee hamaa gabbaafte. Amma- Dhagee amma jawaadi wayii siima. Wanni asii mataa uumuu jirtu. Mana haareessan maallaqa meeqatti baaseetiin mana san kireesse yoo dhugaa feete. Mana sana koottuu na bira taa'ii jechuun caalaa na bira taa'uu dide. Caalaa na bira taa'uu dide miti. Atis akka qabbana teessu ilmaan kee furmaatee haa jekkanii. Haa ol fuudhanii isaan si dhiisi. Eenyu? Caalaan fi maardiinis. Bara isaan kun nama sammuu fayyaa qabdu yaadanii. Wal fuudhuu deemanii dachi si qabbanaa isa wanni qof jettee teessu bakka shimbirrootti. Isaan lameenis furmaateenii fi ijoolleen teessis haa hojii jiraatan isii namatti fuudhutti fidnu haa ijoolleen sarara dulloomtu isiin. Nilleen tokko isiin tun beeka nama rahmata naa gootee alatti isin gayyaafte wallaahi. Hangaan dubbadhe kanallee dhiifama yaaduu furmaate. Tanaan mataan oowwise. Juwaadee illee fuudhuu dirqamaan na godhee fi fuudha malee jaaladheetiin juwaadee fiduun hangummaan ati ala gayyaafte sanuu silaa namaaf gahee abbaa jibbana kan jibbanii. Ijoollee xiyyaa sun waa'ee maardii kana ilmaan mataa dhandhaarraa kanaas. Dhandhaarraa kanatti hamaardii ishii. Suma keessaa beekan ilmaan makee dabalatu. Rakkoon qabnu keessaan baadhee Itti lafaani. Juwaadee waa xiqqa sharahaa gooneen naaf yatin. Waa hunda sii bitee huccuu hirribaa feetus waan adda addaa tanumaan caalaan akkasitti guduraa irra qiyaaseetiin bituudhaa deema. Subhanallah. Hin sumaan mana raanjii Isaan isaa wal fuudhani naafeet isa si wal fuuna. Furmaata silaa nama guddaadha mamma si akka 40 jabbooshaa jira. Naaf taate. Bar sii taate ati bar dureef sii taateetu fuute. Ammallee fuulduraafis naaf taate. Ee, ati siif taatiin amma haa teessu furmaata isa. Siif hin taatu misi? Guddoodha isii ni dhagee. Siif hin taatu mi? Ayyoon sana dhiisa, amma raamma tanaa gootee waa xiqqasho maarti qaxxaa sii taatee. Raammata amma dura sii goote gartee. Yoom raamma tanaa goote moo? Gaafa gartee si qabdee kasirraa qoxiin godhin akka mataa. Maal naa goote? Fuula kana udaan na diddee na gabbaatte, fuula kana udaan na diddee na gabbaatte. Barga Amma isaan osoo si gootee achiin dhabamte dubbatamte ogumaa kee kafalame hafee jira. Namni maqaa keessa beeku hin jiru. Dhaqi ta furmaatee nurraa furmaatee atuu feetuuti ilmoo irraa dhaluun feetu. Ifirraan fadhu. Furmaatee akkana jattasa. Isii Ifirraan duuba fadhu. maal isii duuba akkuma amma isii duratti ilmoo dhaluu hin fadhuu furmaatee irraa dhan jette daawoo kaasfattee nyaasu. Ganaa siif furmaatee walitti isin naquu jiraadha. Yoo nagee akka furmaateen ijoolletti san facaaftu. Akka nagee hawwatu. Furmaatee akka naannoo lesii fadha hamma dura osii garaa darbee gumaa ilmoo xiyyaa akka sirra Sii darbinaan jee akkas feenaan. Achi darbinaan jee garaa. Si bilbilee moo? Natti hin bilbile, qaamaan wal agarree darbinaan jette. Akkaan garaa darbe maal beektati? San kottee nurraa si waade ilmoon feenu nuti. Kanaaf nurraa hin galtinaa fedhe qabbanaanii wallaahi. Ilmoo yoo jibbite maal dhaltee keessaa? Kana caalaa fi nurraa kana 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 Yoom? dhalate. Yoom? Kana caalaa fi nurraa kanaan jee barkee kiyyaa fi daaya. Naafet wal bira dhufnee nagayaan hojjetatteenya akka nama aruusaatitti umrii teenya hojii jiraanna akkam jetta? Akka tokko hin jiru. Rahaa huccuu idaattis gargar boru suuqaa si geessu si qollofeetiin deemee ulaan tun bakka 10 qulfiin si irra deemtee qolloftaa beeki, niin bahettus bahuu hin dandeessu kana beeki. Bakka 10 deemtee qollofta, ulaa 10 qollofama. Amma akkaan bu'anii beekaa bara. Wallaahi hin baatu na jalaa yoo na si baate malee, bakka 10 deemtee bakka kurnarraa qollofamti ulaan tun. Maal harkatta duuba? Nagayaanii wajji jiraannaa naafi ati. Warqii si lolutu hin jiru bara. Warqii naannoo jirtu jawaadee akka nama tokkootti rabbi sodaadhu na dhiisii siin jee. Rahaa. Oromoo duratti. Ayyuun sun akkasumas. Nagaya feenaan caalaa naafiti. Ati yoo takka. Waan naan jettanii irraanfatte. Maaliif sin jedhe? Odoo caalaan namni kini deebitee naashidaa jetteen arrabse viidiyoon sanii jirti. Jecha amma dalagu jirtu kun maali duuba naashidummaas waan nan jee san irraa. Sammarraa hin godhe yookaan amma tokkos jechuma sanirraa hin jecha. Duraanis akkanuma bar, duraanis duriis akkanuma, ammaas sanuma ati tabi'ati. Ambar asii si fide malee waan takka sin goone. Si tuqee harkaan si tole, si nyaachiseetiin si obaasee. Galatatti qabdu bar. Iidaatu as deema akka kofoon sirraa gadi hin deemne nyaadhu ijuwaadee sin jeesi. Galatatti qabdu hin jiru. An galatoomisiin hin jiru. Namni si galatooftu hin jiru. Furmaata sin Ati galatoomtu. galatoomnaan ji garaa kee kan beela baasee naan jaa kameraa laalta. Garaa kee garaa qaba. Garaa kee kan beeltitti jirtu kan nyaate san sa'aa jaatti qoonqoo oowwituu san ta nyaanne san hin yaadattu. Ati rabbi sodaattu. Ati Rabbi maal inni sodaanne? Almaan soomanii soomanii jaate guyyaati. Waan na nyaachisanii beekta, ati beelatti hin jireennaani baraa baanatti ol qabbanaa'e qabban keessa garaan na qabbanaa'u jireennaani hin nyaadde. Hayyee, ani rakkadhe atoo. Ati mana kee keessaa jirta. Ati maal sira keetii hin rakkite? Rakkoo tana keessaa ba'uu feenaan naafii caalaa nagiyaa walitti nu dachaasi. Intala falfattuu sanis kochiisi. Tamaam, ani naashidaa miti, isumaan naashidaadha. Kochiisi intala sanis. Yaa jawaadee dhageenye. Siis miidhuun fadhu, intalti ni bareeddi. Fuulli kiyya kun ogguun alaalan fuula dullootaan na fakkaata. Wallee hurtuma asiin na ol baate tana dullatti jedhamni naan jechuuf jira wallee. Dhagee. Umrii namni qabne namarra kaayaa miti. Caalaa caalaa naaf fide akka goote wadi ammoo caalaa siin fideetta akka dirqamaan kaana godhatte tan akka du'atee beektu beekta. Ani immoo. Dirqamatti kata'uun ta'in kaana godhattee naaf fide, bultii hojii jaarree dirqamaan hojii jira tura keessa na jaalatta duba. Addunyaa irra jiran nayyee. Asuma Addunyaa irra jiran jiruun torba. Ta saddeettaffaa kophaa nu baasa. Ati saddeettaffaa irra jirtaa miti. Ta saddeettaffaa irra takka gaa kophaa nu baasa. Torban ta namaati silaafuu. Lakkoon qabu tanuma namaa tan Oromoo woomta akka hojii jiraatu dureenuu dhagee. Takkittuma tana irra hojii jiraan ammoo wal fuudhuun humaa waliin godhuu kan kaan sadaffaa illee humaa waliin godhu, afraffaa waa laaqa malee. Ati biyyaa inni si baane sana. Ani kaan caalaa jiraanni. Ati siifuu haalaa hiikuu kan maal taate? Eenyu asi fuudhu immoo? Ee, halaali si. Akkamiin halaali? Wayyaa. Eenyuun halaal godhe? Akkasitti halaali siifuu. Caalaa na halaali. Caalaan fuu maartii fuunaan kalaas ani halaali si. Maaliif? Akkanumatti halaali. Caalaan dhiiraa fuudhuu danda'ama. Wai aadiidhee, atis na fuudhuuf aadiidha, anis heerumuuf aadi halaali. Akkaataa itti heerumtate caalaa bira dhaqi. Caalaa irraa shari'aa ta'e fixadhu waan irraa qabu. Hiikate ni kaan caalaan maardii ni kaan godhate nan ni kaan hiikate ni kaan kee ni qabate jechuudha. Maal taate? Akkumatti akkatti na qabdu ni beekta, akkumatti ati as dhuftetti ni kaan keessa kan mana qabate alumaa fi jaarsa jaarti waraquma sitti as baate agarte.